وقد بينت لغان بينس. قال المصنف رحمه الله تعالى، مصنفين كتاب خنا أبان بلوغان جي أحمد بن أحمد الحجر العسقلاني، أحمد بن حجر العسقلاني نكجو: وقد بينت جا لغان الديس، وإنما عبر بالماضي بدل المضارع لتحقق وقوعه في الذهن جانين. Wanni akka waan dabree godhee dhugaa bayaansi jeef gana bayaansuu deema kanni hun bayaansin bayaansi jee ka waan dabree godhe. وإنما عبر بالماضي بدل المضارع لتحقق وقوعه في الذهن جانين. Qoma isaa keessatti waani mirkaneeffateef gana akkas godhuu sun waani hubateefi dhugaa bayaansi jee ka waan dabarsee godhee. Namni waan takka waan godhuu deemu tam hubataniin godhaa hubate takka godhee bartana jala muree firxeetiin jira tana godhee huyi jechuuf. وقد بينت dhugaa bayyanse عقب كل حديث، عقب booddee كل حديث bayyanse. حديث jechuun كل ما أضيف إلى النبي صلى الله عليه وسلم قولا أو فعلا أو تقريرا جانين. Wanni hadiisa ja'amu waan gara Nabi Muhammad irkifamu jechaan tahu, dalagaan tahu, taqriiraan tahu, wanni gara nabii irkifame hundi hadiisa jaamti. Nabii dalage yoo jaanis, nabii jee yoo jaanis, nabii bira dalagamte irraan dhoorkine yoo jaanis, hundinuu hadiisa. Haaya. من أخرجه. Hadiisan sun irraa duubaniin bayyanse. من أخرجه nama isa odeysaniin bayyanse. من الأئمة. Imaamman irraa nama odeysaniin bayaanse jeeni. لإرادة النصح الأمة. Amma aqsaamni aqsaama musannafaataa irraa wanni isin qara'u jirtan amma maali? Aqsaama musannafaataa irraa wanni amma qara'u jirtu kun maali? Hin beeytu? Musannafaata irraa kitaabban wal sannafame irraa qoonni qara'u jirtan kun maali? Jawaami'a maal ja'an jiru? Jawaami'a jechuun bar sunana. Ajzaa hajii kanaa sirri kunu ajzaa qara'u jirtan. Ajzaa waan gaggabaabduu juusa juusa jechuudha. Waan xixiqqoo qara'u jirtan. أقسام مصنفات جوامع معاجم مساندا أجزاء الليل لكاوما. جوامع في معاجم قبا، مساندا في أجزاء قبا. أجزاء jechuun بلوغ، رياضة، تجريد خنا. جوامع jechuun سنن ستافادا. معاجم jechuun waan harfi muujamaatiin kaayamu, waan harfi muujamaatiin eegalamu, waan harfi hijaatiin eegalamu. Alif irraa kaafee hamma ya'itti. Waan alif irraa ka'us, maqaa alif irraa ka'us waluma aansee, maqaa ba irraa ka'us waluma aansee, maqaa ta irraa ka'us waluma aansee, maqaa sahaabota akkasii oofuutu macaajima janiin. Masaaninni immoo waan Abi Hureeraa irraa ka'us bokkuma takkatti, waan Jaabir irraa ka'us bokkuma takkatti, waan Abdallah ibn Mas'ud irraa eegalus bokkuma takkatti hafetu masaanida janiin. أقسام مصنفات جوامع معاجم مساند أجزاء الليل لكاوما لكا يكون ما سنجابر ما وضع على باب فروع فقهية الطهارة خاسيلا شهادتي ونرفي إليه جارت خايمي ألف الراخفني يأتي دابمي متني تكاف دبة مسنداتي من غير اعتبار باب متون جلاتي ما اشتمل على الثلاثة وغيرها حدي جرى أفرنسني وضعناها أمهات ستة مثال لخندرة يولالتيس تايفر برينورا يولالتيس تايفر برينورا. Ittiin deemaa, ittiin deemaa, ittiin deemaa dafaa jenne ittiin deemnee nuti maal warra kaayyenne. Ala ilmii dhagaatanii si bar ilmi illee callaa callaa qopheessinee dhufte hammaaruudha siin jaa guchi deema. Callaa qopheessinee dhufte hammaaruudha siin jaa. Amma callaa tana hammaarrattan maal waa qabdi? Isii tanas darsii takka goonee garaani maal waa qaba? Aksaama musannafaataa baruun feetani isii tanas darsii takka goonee keessan eeyni maal hin bareedu? Isin hin fayyadu? Eegaa kitaaba gargar baranii bar ganaa. Jawaami'a jechuun sunanoowwan jechuu, macaajima jechuun waan harfiilee hijaatiin kaayamu jechuu, akka sunanaa kana qobu jira. Masaanida jechuun waan sanada nama tokko waluma faana oofanii fixuu jechuu, akka musnada Ahmad faa, musnada Shaafii faa qobu, musnadoowwanis qobu jiran akka sunanaa kanatti. Gana ol deemtanii macaajima garaatanii masaanida gara uteessani maqaa kitaabaatiin nama barsiifte wanni tun amma. Darsii takka haa goonu tanaas walaloo. Hin ta'u? Haaya. لإرادة النصح Li'iraadati nusi ummati nasihaa ummataan fedhuuf jechaan akkasi bayyanse jedha. فالمراد بالسبعة. فالمراد خفدم بالسبعة سبعة أي فمرادي بالسبعة رواه السبعة يوغون جي مراني خي وننين اتفده. أحمد. أحمد تاكا. والبخاري ومسلم. بخاري مسلم. وأبو داود. أبو داود فا نسائي فا. والترمذي. ترمذي فا. وابن ماجه. ابن ماجه فا. وبالسبعة. رواه السبعة يوغون جي جرخنان اتفده جي. وبالستة جي. وبالستة. أي ومرادي أي فمرادي بالستة في غير هذا الكتاب جنين. وكان كذا كتبدا أي فمرادي بالستة في غير هذا الكتاب رواه ستة نجر بلوغ غيسة. أي فمرادي بالستة ستة خنفدمو في غير هذا الكتاب كتاب بلوغا تين كيسبانا بلوغ غير تكا رواه ستة ندفن رواه الخمسة ملئ رواه السبعة ملئ رواه الستة تكانجر هنا أسكيزة تنجو سنجان في غير هذا الكتاب مصنف يكون كتابه الدخاء كتاب براخيسة تتفد يوميتا. أي فمرادي بالستة في غير هذا الكتاب ستة خنفدم كتاب خننتين كيستي أين يفاد. من عدا أحمد. نما همم مليجرون بانجي من عدا أحمد نما همم مليجرون جا. وبالخمسة. أين نمني همم مليجرايا القدو خنل القدو لك. بخاري تاكا. مسلم. لما. أبو داود. سدي قديم قولتين. والنسائي. هنا يجين إنجي. تدي ديبر. ترمذي. ها. وابن ماجه. أي ديبرت. هاي نما قرتي أمام مليجروجي هاي. وبالخمسة. خمسة كم فدم أي فمرادي بالخمسة خمسة كم فدم خمسة من نجرة بلوغ خيس رواه الخمسة النجرة. هاي. من عدا البخاري. من عدا بخاري. نما بخاري مسلم مليجروجا. من عدا بخاري ومسلم. نما بخاري مسلم مليجرون بانجي. وقد أقول تكينين جا بدل الأربعة بكر رواه الأربعة جوسن تكينين جا. أحمد. بدل الخمسة يجوك أما بك خمسة. وقد أقول تكينين جا بدل الخمسة إنن بكر رواه الخمسة جوسن نينجا رواه الأربعة وأحمد نينجا جي. الأربعة وأحمد. الأربعة أحمد. الأربعة رواه الأربعة وأحمد أكسين جاجي أربعة في أحمد وديسين جاجي ميغا كذت شنخة وجوز بدل مالي تم بدل رواه الخمسة جوسني بيخ بكان رواه الخمسة جوسن قاف قري رواه الأربعة وأحمد نين جاجي كذن ناقو بقى بعد جاجي. وهذا من براعة الاستهلال جنين يا دم مصنفين وديس جرمة. أما بعد وسم براعة الاستهلال جامتي بكايا مصنفي يادسا خذن إبسو يج مصنفي يادسا كإبسو تنقر توري أقونا كذي كذب بيخا أقونا كنا جي كذن ناقو بقى بعد جاجي خنا براعة الاستهلال جنيني. هاي مقدمة خطبان كتابة مدراسون إن الحمد لله ما نسون خطبة جنين. أما بعد وسن أما براءة الاستهلال جنين تناسى كسيه بدأ كسيه بدأ. هايا. وبالأربعة براءة الاستهلال يا دم مصنفين كذا يبسطوا يجمع بكم مصنفين يا دم كذا يبسطوا مال جت. وبالأربعة رواه الأربعة كفدمجي. من عدا ثلاثة. من عدا الثلاثة الأولى نما سدين درام ليجرجي نما سدين درام ليجر. وبالثلاثة. ثلاثة كم فدم جرى سدين كم فدم. من عداهم. نما يسام ليجرو في وعد الأخيرة. والأخيرة. وكتبوا ملينا مجروجا. وبالمتفق البخاري وبالمتفق عليه متفق عليه كنرجع ومتفق عليه كم فدموا بخاري في مسلم اتفدم. وقد لا أذكر تكيم دبد معناهما معهما غير بخاري مسلم وجن دبد غيرهما خيسال لمان انتين تكيم لين دبد جي وقو تك مليجي وقو تك اتفديت موسى وقو تك بان الرهدو ثاني دبد الرهدو خيزت دبد متفق عليه وابو لنجو متفق عليه وابو داوود انجو وقو تكيم ليجي وقو تكين سنتر متكاون سنجيبر ترى كمال دبن بلوغ غوتو كان خيسا متفق عليه مع بقية السبعة بكجو دبت متفق عليه مع بقية السبعة تربنا في وجنو ديسن جيتي. Muttafaqun alayhi biratti waa ida'e gaafas. Bakka biraa muttafaqun alayhi jennaan ta biraatti ni ta'u siin jee. Gaaf takka takka inni itti ida'aan tun bakkuma takkittii suniin siin jeeka. Muttafaqun alayhi maa baqiyyati sabaa kitaabun nikaahi keessa jee. Hunno kitaabun nikaahi keessatti akkas jedha. Wamaa cadaa Isinii galee? zaalika Dubbiin tiyya sun isiniif galteemi? Ifa? Haaya. Akkana Wamaa ofirrumaan cadaa- taa'ina. Yoo isiniin galin itti galfadha, adda baafadha. Maal jette? Wamaa cadaa zaalika Wamaa cadaa dhaalika wanni mana malee jiraa jee. Fahuwa mubayyinun. Kabni Khuzeymata, wabni Hibbaan, wabnu Ljaaruud, wabnu Lqaxxaan, wabnu Sakkan. Jarri kun wanni ammana malee jira. Fahuwa mubayyinun. Fahuwa mubayyanun ji. Mubayyanun. Bayaanfamaadha. Mubayyin yoo jette bar bayaan isaadha jechuudha. Mubayyan yoo jette immoo bayaanfamaadha. Barakallahu fiik. Fahuwa mubayyanun bayaanfamaadha jeeni fi maqaamihi bakkuma isaa keessattiin sii bayaansaa. Shukran. Galatoom. Bismillah. Wasammaytuhu ji. وسمعته. وسميته جي. وسميته. وسميته ووضعته وسميته نين كاي نين بقم نين مقاسه مقا نين باسه. بلوغ المرام. بلوغ المرام قيان يا جيتين باسه. من أدلة الأحكام. دليل أحكام شنني خنتي جيتي يامي. والله. قيان يا يچ وان نمني نيته خطيقه جچ وان نمني وهمله همله نمسني خطيقه لا توني كسي كمي حلال محرامي وته نيات انتزون كسي مجچ wanni sun haraami sun halaali ahkaama kana ni hima. والله أسأل. والله أسأل rabbumaan kadha. أن يجعل. Maqaan isaa magayaaniyyaati beek. Namicha tokkotu gaaf tokko majlisa dhaqe maal eegaluu deemta akii jetteen darasaan gayaaniyyaatiin qara'uu deema jeen. Inni duruu beekaa mire gayaaniyyaati aboo darasoota xullaa darasoota takkaa dhageessanii gayaaniyyaa jennaan akii darasaan takkaan dhageenye akii waliin jette takkaan dhageenye takkaan dhageenye. Akii mee kitaaba san nu garsiisi. Maal logguun sheeka biratti qara'uu harkuuf teessaniiti gayaaniyyaa harkuuf teessanii maal isin garsiisa ree jeen. Akii gayaaniyyaa qara'uu deema kitaaba cimaa fiti kuni. Mee kitaaba gayaaniyyaa sun hogguu inni eegaluu laallaa kottaa jennii darasaan gaa wal geessee eeyti jaan. Akkasii jeguu dhufe buluuqan eegalle ree. Haay buluuqa eegale fa'a. Akii gayaaniyyaatiin jenne ree maal ree kun buluuqul maraam jechuun maal ree jeen. Gayaaniyyaatii mi jeen jee. Buluuqul maraam jechuun gayaaniyyaa jechuun waan namni itti niyyate kan namaa gahu. Waan namni yaade hamilee namaa kan namaa himu jechuudha. Salaata akkana salaatanii soomman akkama kan namaa himu jechuudha. Gayaaniyyaa. Amma maal qaroo jirtaate irra? Gayaaniyyaa ta'a. Haaya. والله أسأل. Wallaha asalu rabbumaan kadha. ألا يجعل. Allah yaj'ala godhuu dhabuun kadha. ما علمناه. ما علمناه waan beekne kana. علينا. علينا نرت وبالا. وبالا. أي شدة في الحساب وثقلا في الأوزار وثقلا في الأوزار دلي نقولوا أبون كدجي وأن برخنا اتدلقوا أمني دلي نتهود أبو رب خدا اتنو هذا ليس سور رب خدا جج نتيجة كسمة رب اتنو هذا ليس اتدلقوا بأن مال نرتا وبالا نرتا كتاتا سنرتا أي شدة في الحساب وثقلا في الأوزار qormaata keessatti nurra jajjabaachuu qixaaxa keessatti amma wasaqalan filawzaa dilii keessatti ulfaachuu dhabuudhaan kadhaje akkas tahuu dhabuun kadhaje rabbi haaya. وأن يرزقنا العمل. وأن يرزقنا العمل dalagaa nu razaquun kadha rabbiin. بما يرضاه. بما يرضيه waan fi jaalatu nu haa qunnamsiisuun kadha. بما يرضيه hin jedhu. بما يرضى بما يرضاه. بما يرضيه waan rabbi jaalachiisu بما يرضى jettus waan inni jaalatu. Waan inni jaalatu rabbi nu haa daleessisu rabbi kadhanna rabbi nu haa daleessisu. آية الله سبحانه وتعالى أعلم.